Yaa Rabbi maaliin balleesse doosee too ilbii rabayse doosee too gannaa deebisi guyyaan hin barbaadu deesse. Yaa Rabbi maaliin balleesse doosee too ibbii raqeesse ilaahii maaliin balleesse doosee too ibbii raqeesse doosee too gannaa deebisi guyyaan hin barbaadu geesse. Yaa Rabbi maaliin balleesse doosee too ibbii raqeesse amiin yaa Rabbi maaliin balleesse doosee too ibbii raqeesse. Doosee too gannaa deebisi guyyaan hin barbaadu geesse. Kadhaa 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 too gannaa deebisi guyyaan hin barbaadu geesse. Namayyuu qabdee jabduuni waan taatu annaan dhabduuni. Namayyuu qabdee jabduuni waan taatu annaan dhabduuni. Yaa Rabbi khayrii kanniifi karuma ifii qabduuni. Namayyuu qabdee jabduuni waan taatu annaan dhabduuni. Namayyuu qabdee jabduuni waan taatu annaan dhabduuni. Yaa Rabbi khayrii kanniifi karuma ifii qabduuni. Namayyuu qabdee jabduuni hin taatu annaan dhabduuni. Namayyuu qabdee jabduuni hin taatu annaan dhabduuni. Ilaahii khayrii kanniifi karuma ifii qabduuni. Namayyuu qabdee jabduuni hin taatu annaan dhabduuni. Allah namayyuu qabdee jabduuni hin taatu annaan dhabduuni. Yaa Rabbi khayrii kanniifi karuma ifii qabduuni. Badriidhaaf khayrii kanniifi karuma ifii qabduuni. Badriidhaaf khayrii kanniifi karuma ifii qabduuni. Badriidhaaf rizqii kanniifi karuma ifii qabduuni. Badriidhaaf rizqii kanniifi karuma ifii qabduuni. Yaa Rabbi jabaan sumaamii nan cabsin qalbii dhabaanii. Yaa Rahmaan jabaan sumaamii nan cabsin qalbii dhabaanii. Daboollaa fuudhii afaanii fororoo ji'aa cufaanii. Yaa Rabbi jabaan sumaamii nan cabsin qalbii dhabaanii. Allah yaa Rabbi jabaan sumaamii nan cabsin qalbii dhabaanii. Daboollaas fuudhii afaanii fororoo ji'aa cufaanii. Yaa Rabbi jabaan sumaanii nan cabsin qalbii dhabaanii. Ah yaa Rabbi jabaan sumaanii nan cabsin qalbii dhabaanii. Daboollaa fuudhii afaanii fororoo ji'aa cufaanii. Daboollaa fuudhii afaanii fororoo ji'aa cufaanii. Daboollaa fuudhii afaanii fororoo ji'aa cufaanii. Hirkisi amrii rabbitti hirkisi amrii rabbitti Allah hirkisi amrii rabbitti hirkisi amrii rabbitti yookaan si jalaa ciccitti waan taatu rabbii gaditti. Hirkisi amrii rabbitti hirkisi amrii rabbitti. Ami ya Allah hirkisi amrii rabbitti hirkisi amrii rabbitti yookaan si jalaa ciccitti waan taatu rabbii gaditti. Hirkisiif amriis rabbitti hirkisi amrii rabbitti hirkisiif amrii rabbitti hirkisi amrii rabbitti yookaan si jalaa ciccitti waan taatu rabbii gaditti. Hirkisi amrii rabbitti hirkisi amrii Amin yaa rabbal aalamiin. Hirkisi amrii rabbitti hirkisi amrii rabbitti yookaan si jalaa ciccitti waan taatu rabbii gaditti yookaan nu jalaa ciccitti waan taatu rabbii gaditti yookaan nu jalaa ciccitti waan taatu rabbii gaditti. Yaa Rabbii qabeenya qabu Khaaliqa jabeenya qabu yaa Rabbii qabeenya qabu Khaaliqa jabeenya qabu. Kaoofee waliin nu fide yaa badrii si haa dhaqqabu yaa Rabbii jabeenya qabu Khaaliqa qabeenya qabu ah yaa Rabbii qabeenya qabu Khaaliqa jabeenya qabu kaoofee waliin nu fide yaa badrii si haa dhaqqabu yaa Rabbii qabeenya qabu Khaaliqa jabeenya qabu ah yaa Rabbii qabeenya qabu Khaaliqa jabeenya qabu. Kaoofee waliin nu fide ammuman nu haa dhaqqabu. Ka'oofee waliin nu fide. Ka'oofee waliin nu fide. Silaahuu awwaa kan qabu jaaree dagalchuun dhaqqabu. Silaahuu awwaa kan qabu jaaree dagalchuun dhaqqabu. Guuska diirkee naatti fide kadagalee naatti qabu. Silaahuu awwaa kan qabu jaaree dagalchuun dhaqqabu. Ah silaahuu awwaa kan qabu jaaree dagalchuun dhaqqabu. Guuska diirkee naatti fide kadagalee naatti qabu. Guusuma kee naatti fidi kadagalee naatti qabu. Guusuma kee naatti fidi kadagalee naatti qabu. Abshiraa dhageenya sirraa salafaa miti harkarraa. Wallaahi dhageenya sirraa salafaa miti harkarraa. Rabbumaa jira yaadini doosee san jijjiirre sirraa. Abshiraa dhageenya sirraa salafaa miti harkarraa. Allah abshiraa dhageenya sirraa salafaa miti harkarraa. Rabbumaa jira yaadini doosee san jijjiirre sirraa. Abshiruu dhageenya sirraa salafaa miti harkarraa. Wallaahi dhageenya sirraa salafaa miti harkarraa. Jabbaayii jira yaadini dhaba san jijjiira sirraa. Abshiraa dhageenya sirraa salafaa miti harkarraa. Ah abshiraa dhageenya sirraa salafaa miti harkarraa. Rabbumaa jira yaadini dhaba san jijjiira sirraa. Isumaa jira yaadini dhaba san jijjiira sirraa. Waa mi'aa waliin beekanii hanga wal biraa deemanii. Waa mi'aa waliin beekanii hanga wal biraa deemanii. Yaa jecha rabbii haaliqaa si qabaannaan waan deeganii. Waa mi'aa waliin beekanii hanga wal biraa deemanii. Allah waa mi'aa waliin beekanii hanga wal biraa deemanii. Yaa jecha rabbii haaliqaa. يا قدوس نطارم نوير بوتا يا قدوس نطارم نوير بوتا يا سلام يا مؤمن جدلي يا مهيمن لافز كلي يا عزيز جبن خيتي ننقل انزلي يا عزيز جبن خيتي ننقل انزلي يا جبار يا متكبر الخالق البارئ المصور يا غفار وسخ ذنبي خن طاهر يا غفار وسخ ذنبي خن طاهر أرجما خيتي من طاهري جنة خيسا قود نوهري يا قهار دوي دينا عمري سامري يا قهار دوي دينا عمري سامري روبا نوروب كان سمي جيرو نعمان باسي كان دچي جيرو يا وهاب سمالين جيرو كان قودهيرو يا وهاب سمالين جيرو kan qooda hiru rooba nu roobsi kan samii jiru nicmaa nu baasii kan dachii jiru yaa wahaab si maleen jiru kan qooda hiru yaa wahaab si maleen jiru kan qooda hiru yaa kan uumu yaa kan jiraachisu yaada nu baasee waan nu yaachisu yaa razzaaq raaziqni sumaa kan nu nyaachisu yaa razzaaq raaziqni sumaa kan nu nyaachisu yaa kan uumu yaa kan jiraachisu yaada nu baasee waan nu yaachisu yaa razzaaq raaziqni sumaa kan nu nyaachisu yaa razzaaq raaziqni sumaa kan nu nyaachisu. Yaa fattaa fatii nu godhi rizqii sadaqaa baafannee godhanna sinqii. Yaa aliimatuu ni beeytaa nu baasi cinqii. Yaa aliimatuu ni beeytaa nu baasi cinqii. Gabricha fedheef qooda wayyeeysa. Kan fedhe qaabiil itti xiqqeeysa. Yaa baasiix nuu bal'isi mee siitu dureeysa. Yaa baasiix nuu bal'isi mee siitu dureeysa. Allahu Allah Allah yaa Rabbi. Yaa Allah nu araarami nu maari zambii. Yaa Allah nu araarami nu maari zambii. Yaa gaafida duwwii diinaa qaqqabi. Diin islaam nasriidhaan nu dhaqqabi. Yaa raafii ol qabaan sumaa mee nu ol qabi. Yaa raafii ol qabaan sumaa mee nu ol qabi. Yaa kaafida yaa hafiizu yaa hafiizu hamamtuurraa nu eewali. Yaa muqiitu yaa hasbu nuu toli. Yaa jaliil bihaqqi asmaa inuu qeebali. Yaa gaafida duwwii diinaa qaqqabi. Diin islaam nasriidhaan nu dhaqqabi. Yaa raafii ol qabaan sumaa mee nu ol qabi. Yaa raafii ol qabaan sumaa mee nu ol qabi. Yaa mu'izzu yaa muzillil idaa. Aadaa ahbaabaa godhi fasaada. Yaa samii yaa kan dhagayu makrii haasidaa. Yaa samii yaa kan dhagayu makrii haasidaa. Yaa mu'izzu yaa muzillil idaa. Aadaa ahbaabaa godhi fasaada. Yaa samii yaa kan dhagayu makrii haasidaa. Yaa samii yaa kan dhagayu makrii haasidaa. Yaa samii yaa kan dhagayu makrii haasidaa. Yaa kan beeku yaa ka arguu hallee karraan dhokannee hattaa mixiillee. Yaa basiiratuu ni gartaa yaada koo hallee. Yaa basiiratuu ni gartaa yaada koo hallee. Yaa hakiimu si hukmii godha wahallee. Yaa aadil zulmii waa sitti hin mallee. Yaa latiif rahmata keetiin tolti wahallee. Yaa latiif rahmata keetiin tolti wahallee. Yaa kabiiru yaa kan beeku cufaa. Nu gargaari yaa owna du'afaa. Yaa hakiim garuma keetiin ol qabi kufaa. Yaa hakiim garuma keetiin ol qabi kufaa. Yaa aziimu irraa guddatte teenya bira nuu dabrii dalagaa teenya. Yaa gafuur nu maari dilii. Hamamtuu teenya. Yaa gafuur nu maari dilii hamamtuu teenya. Allahu Allah Allah yaa Rabbi. Yaa Allah nu araarami nu maari zambii. Yaa Allah nu araarami nu maari zambii. Haala zabanaa qalbii nu qabee. Baaxil argatee diin bakka dhabee. Yaa shakuur shukrii ni'maasaa khalqiin dadhabee. Yaa shakuur shukrii ni'maasaa khalqiin dadhabee. Yaa aliyyu irraa ol taate teenya. Addunyaa yaaduun diluma teenya. Yaa kabiir guddina keetiin nuu dabri teenya. Yaa kabiir guddina keetiin nuu dabri teenya. Yaa hafiizu hamamtuurraa nu eewali. Yaa muqiitu yaa hasbu nuu toli. Yaa jaliil bihaqqi asmaa'ii nuu qeebali. Yaa jaliil bihaqqi asmaa'ii nuu qeebali. Yaa kariimu arjaa arjaa cufarra arjummaa keetiin deegaan ni quufa. Yaa raqiib qubuma qabda dalagaa cufa. Yaa raqiib qubuma qabda dalagaa cufa. Yaa raqiib qubuma qabda yaaddawaa cufa. Yaa raqiib qubuma qabda yaaddawaa cufa. Yaa raqiib qubuma qabda dhibamaa cufa. Yaa raqiib qubuma qabda dhibamaa cufa. Yaa raqiib qubuma qabda hidhamaa cufa. Yaa raqiib qubuma qabda hidhamaa cufa. Boo'ee kadhatuun haala gabricha irraa qeebaluun fadlii geeticha. Yaa mujiib nuu qeebali yaa rabbii tokkicha. Yaa mujiib nuu qeebali yaa rabbii tokkicha. Maasiyaan tantoo akkaan guddoodha. Araarama kee biratti xiqqoodha. Yaa waasee ridaa tee geenyaan hundi sabloodha. Yaa waasee ridaa tee geenyaan hundi sabloodha. Yaa waasee ridaa tee geenyaan hundi sabloodha. Yaa hakiimu sii hukmii godha bakkayyuu. Khalqiin wal jibbee garaa garayyuu. Yaa waduud wal jaalachiisi qalbii namayyuu. Yaa waduud wal jaalachiisi qalbii namayyuu. Yaa hakiimu sii hukmii godha bakkayyuu. Khalqiin wal jibbee garaa garayyuu. Yaa waduud wal jaalachiisi qalbii namayyuu. Aamiin. Yaa waduud wal jaalachiisi qalbii namayyuu. Aamiin. Yaa waduud wal jaalachiisi qalbii namayyuu. Aamiin. Yaa mujiibu yaa baa'isal waraa ba'da maa kaana jismuhum saraa. Yaa shahiid atuu ni gartaa rakkoo fuqaraa. Yaa shahiid atuu ni gartaa rakkoo fuqaraa. Yaa shahiid atuu ni beeytaa rakkoo fuqaraa. Aamiin. Yaa mujiibu yaa baa'isal waraa بعدما كان جسمهم ثرى. آمين. يا شهيد أتوني قرتا ركو فقرا. آمين. يا شهيد أتوني قرتا ركو مسلما. آمين. يا شهيد أتوني قرتا ركو مؤمنا. آمين. يا شهيد أتوني قرتا ركو مسلما. Yaa shahiid atuu ni garta rakkoo muslimaa. Yaa haqqu haqaatu kufee aadaa. Aamiin. Baaxil dhaabbatee irra if dhaada. Aamiin. Yaa wakiil mu'minni tanaaf hin rafne yaada. Aamiin. Yaa wakiil mu'minni tanaaf hin rafne yaada. Aamiin. Yaa haqqu haqaatu kufee aadaa. Aamiin. Baaxil dhaabbatee irra if dhaada. Aamiin. Yaa wakiil mu'minni tanaaf hin rafne yaada. Aamiin. Yaa wakiil mu'minni tanaaf hin rafne yaada. Amiin. Yaa qawiyyu yaa matiin nuu loli. Amiin. Yaa waliyyu yaa amiin nuu toli. Amiin. Yaa Muusee makrii haasidaa irraa nu eewali. Amiin. Yaa Muusee makrii haasidaa irraa nu eewali. Amiin. Yaa mubtadi'u yaa mu'iinu si kadhanna. Amiin. Asmaa keetiin si maganfanna. Amiin. Yaa mujiib jiruu diin islaami si kadhanna. Amiin. Yaa mujiib jiruu diin islaami si kadhanna. Amiin. Yaa mubtadi'u yaa mu'iinu si kadhanna. Amiin. Asmaa keetiin si maganfanna. Amiin. Yaa mujiib jiruu diin islaami si kadhanna. Amiin. Yaa mujiib jiruu diin islaami si kadhanna. Amiin. Si kadhanna yaa kan gayu khalqi. Amiin. Haasida nurraa xaaqatan naqi. Amiin. Yaa mumiit ilmaa ilmoosaa lafarraa haqi. Amiin. Yaa mumiit ilmaa ilmoosaa lafarraa haqi. Amiin. Si kadhanna yaa kan gayu khalqi. Amiin. Haasida nurraa baridhan naqi. Amiin. Yaa mumiit ilmaa ilmoosaa lafarraa haqi. Amiin. Yaa mumiit ilmaa ilmoosaa lafarraa haqi. Amiin. Yaa hayyu jiraataan si malee hin jiru. Amiin. Jiruu saamuree kan nu dararu. Amiin. Yaa qayyuum qaniinsaa dhumte. Haasinni hin jiru. Amiin. Yaa qayyuum qaniinsaa dhumte. Haasinni hin jiru. Amiin. Yaa hayyu jiraataan si malee hin jiru. Amiin. Jiruu saamuree zaalim kan jiruu saamuree mujrima nu dararu. Amiin. Yaa qayyuum qaniinsaa dhumte haasinni hin turu. Amiin. Yaa qayyuum Qaniinsaa dhumte haasinni hin turu. Amiin. Yaa qayyuum Qaniinsaa dhumte haasinni hin turu. Yaa waahidul maajidul ahadu. Amiin. Yaa kan beeku waan namuu qasadu. Amiin. Yaa samad atuu ni gartaa kan nu hassadu. Amiin. Yaa samad Atuu ni gartaa kan nu hassadu. Amiin. Yaa samad Atuu ni gartaa kan nu hassadu. Amiin. Yaa samad Atuu ni gartaa kan nu hassadu. Amiin. Yaa qaadiru si jabeenya qaba. Amiin. Yaa muqtadiru si kufaa ol qaba. Amiin. Yaa Allah asmaa keetii dawaa nuu qaba. Amiin. Yaa Allah asmaa keetii dawaa nuu qaba. Amiin. Yaa muqaddimu yaa qaadiru si jabeenya qaba. Amiin. Yaa muqtadiru si kufaa ol qaba. Amiin. Yaa Allah asmaa keetii dawaa nuu qaba. Amiin. Yaa Allah asmaa kan kee dawaa nuu qaba. Amiin. Yaa Allah Asmaa kan kee dawaa nu qaba. Amiin. Yaa awwal waa ibtidaan qabdu. Amiin. Yaa aakhir waa intihaan qabdu. Amiin. Yaa zahiiratu ni gartaa dhokaatan qabdu. Amiin. Yaa zahiiratu ni gartaa dhokaatan qabdu. Amiin. Yaa awwal waa ibtidaan qabdu. Amiin. Yaa aakhir waa intihaan qabdu. Amiin. Yaa zahiiratu ni gartaa dhokaatan qabdu. Amiin. Yaa zahiiratu ni gartaa dhokaatan qabdu. Amiin. Yaa muqaddimu si wal dura duursa. Amiin. Yaa mu'akhiru si wal booda aansa. Amiin. Yaa Allah Alaana laqoo numa dhageessa. Amiin. Yaa Allah Alaana laqoo numa Numa dhageessa. Amiin. Yaa muqaddimu si wal dura dursa. Amiin. Yaa muakhiru si wal booda aansa. Amiin. Yaa Allah alaana laqoo numa dhageessa. Amiin. Yaa Allah alaana laqoo numa dhageessa. Amiin. Allahu Allah Allah ya Rabbi. Amiin. Allahu Allah Allah ya Rabbi. Amiin. Ya Allah nu araarami nu maari zambii. Amiin. Ya Allah nu araarami. Numaari zambii. Amiin. Yaa baaxinu yaa kan quba qabu. Amiin. Waan namuuni yaa isaa keessaa qabu. Amiin. Yaa waalii mootummaan kan kee shaaraman qabu. Amiin. Yaa waalii mootummaan kan kee shaaraman qabu. Amiin. Yaa baaxinu yaa kan quba qabu. Amiin. Waan namuuni yaa isaa keessaa qabu. Amiin. Yaa waalii mootummaan kan kee shaaraman qabu. Amiin. Yaa waalii mootummaan kan kee Shaaraman qabu. Amiin. Yaa muniimu nuu bal'isi ni'maa. Amiin. Ni'maan duniyaarraa Inteen ilmoodha. Amiin. Ilaahii kan dheebote baasi dheebuu ilmaa. Amiin. Ilaahii kan dheebote baasi dheebuu ilmaa. Amiin. Yaa muniimu nuu bal'isi ni'maa. Amiin. Ni'maan duniyaarraa Inteen ilmoodha. Amiin. Ilaahii kan dheebote baasi dheebuu ilmaa. Amiin. Ilaahii kan dheebote baasi dheebuu ilmaa. Amiin. Owlaada jechuun kan taa'aa qabu. Amiin. Kadiinii duniyaas walitti qabu. Walitti qabu. Amiin. Ilaahii kan dheebote baasi dheebuu ilmaa. Amiin. Ilaahii kan dheebote baasi dheebuu ilmaa. Amiin. Owlaada jechuun kan taa'aa qabu. Amiin. Kadiinii duniyaas walitti qabu. Amiin. Ilaahii Wandee. inni owlaada faayidaa qabu. Amiin. Ilaahii nuu kenni owlaada faayidaa qabu. Amiin. Owlaada jechuun kan taa'aa qabu. Amiin. Kadiinii duniyaas walitti qabu. Amiin. Ilaahii nuu kenni owlaada faayidaa qabu. Amiin. Ilaahii nuu kenni owlaada faayidaa qabu. Amiin. Ilmaanii jechuun ka ibaadaa qabu. Amiin. Ka diinii duniyaas walitti qabu. Amiin. Ilaahii nuu kenni ilmaan ka faayidaa qabu. Amiin. Ilaahii nuu kenni ilmaan ka faayidaa qabu. Amiin. Yaa Fuula guddoo. Amiin. Mother. Don't panic. Get Sentry. Du'aan itti raaqa. Amiin. Amiin. Fuula guddoo jannataa. Du'aan itti raaqa qaba. Tartiiba itti ulaa guddoo haalli gaatii taphachiisaan tuqe. Sanni jawaatan tajjinis. Yaa muntaqimu nuu qixaaxi hamaa. Amiin. Kan halkan jiruu bunaa fi jimaa. Amiin. Ilaahii jiruu saamurii umrii zaalimaa. Amiin. Ilaahii jiruu saamurii umrii zaalimaa. Amiin. Yaa muntaqimu nuu qixaaxi hamaa. Amiin. Kan halkan jiruu bunaa fi jimaa. Amiin. Ilaahii jiruu saamurii umrii zaalimaa. Amiin. Ilaahii jiruu saamurii. Umrii zaalimaa. Amiin. Yaa afuwwu nu lakkisi dilii. Amiin. Karaa gadhiisee halqiin idilee. Amiin. Yaa ra'uuf garuma keetii meenu eewalii. Amiin. Yaa ra'uuf garuma keetii meenu eewalii. Amiin. Yaa afuwwu nu lakkisi dilii. Amiin. Karaa gadhiisee halqiin idilee. Amiin. Yaa ra'uuf garuma keetii meenu eewalii. Amiin. Yaa ra'uuf garuma keetii Meenu eewalii. Amiin. Maalikal muluuk yaa rabbii keenya. Amiin. Argadhaa ja'ii maqsuuda keenya. Amiin. Ilaahii husnal khaatimaa jabduun teenya. Amiin. Yaa hannaan husnal khaatimaa jabduun teenya. Amiin. Maalikal muluuk yaa rabbii keenya. Amiin. Argadhaa ja'ii maqsuuda keenya. Amiin. Yaa hannaan husnal khaatimaa jabduun teenya. Amiin. Yaa hannaan husnal khaatimaa jabduun teenya. Amiin. Maalikal muluuk yaa rabbii keenya. Amiin. Argadhaa ja'ii maqsuuda keenya. Amiin. Yaa hannaan husnal khaatimaa jabduun teenya. Amiin. Yaa hannaan husnal khaatimaa jabduun teenya. Amiin. Yaa zal jalaali yaa zal ikraami. Amiin. Nu jiraachisee alal islaami. Amiin. Yaa maqsuud maqsuudni keenya husnal kitaami. Amiin. Yaa maqsuud maqsuudni keenya husnal kitaami. Amiin. Yaa maqsuud maqsuudni keenya Husnal khitaami. Amiin. Yaa zal jalaali yaa zal ikraami. Amiin. Nu jiraachisee alal islaami. Amiin. Yaa maqsuud maqsuudni keenya husnal kitaami. Amiin. Yaa maqsuud maqsuudni keenya Husnal khitaami. Amiin. Allahu Allah Allah ya Rabbi. Amiin. Allahu Allah Allah ya Rabbi. Amiin. Ya Allah nu araarami nu maal zambi. Amiin. Ya Allah nu araarami nu maal zambi. Amiin. Ya jami'u nu walitti qabi. Amiin. Ya mughni faqri mee nurraa qabi. Amiin. Ya muti khayra daarayni walin nu qabi. Amiin. Ya muti Khayra daarayni walin nu qabi. Amiin. Ya jami'u nu walitti qabi. Amiin. Ya mughni faqri mee nurraa qabi. Amiin. Ya muti kennaatee guddoo Dhaan nu dhaqqabi. Amiin. Ya muti Kannaatee guddoo dhaan nu dhaqqabi. Amiin. Ya mun'imu Ya mun'imu ya daarru ya Rabbi. Amiin. Onnee haasidaa summiitti darbi. Amiin. Yaa naafii marri maanjirii jijjiirri qalbii. Amiin. Yaa naafii marri maanjirii jijjiirri qalbii. Amiin. Yaa jaami'u nu wali yaa jaami'u yaa mun'imu yaa daarru yaa mun'imu yaa daarru yaa Rabbi. Amiin. Yaa mun'imu yaa daarru yaa Rabbi. Amiin. Onnee haasidaa summiitti darbii. Amiin. Yaa naafii Marri maanjirii jijjiirri qalbii. Amiin. Yaa naafii marri maanjirii jijjiirri qalbii. Amiin. Yaa nuuru nuuraan nu ibsi qalbii. Amiin. Yaa haadii karaa kheyrii nu qabii. Amiin. Yaa badii kheyra daarayni walin nu qabii. Amiin. Yaa badii kheyra daarayni walin nu qabii. Amiin. Yaa nuuru nuuraan nu ibsi qalbii. Amiin. Yaa haadii karaa kheyrii nu qabii. Amiin. Yaa badii kheyra daarayni walin nu qabii. Amiin. Yaa badii kheyra daarayni Walin nu qabii. Amiin. Yaa baasis rizqii tee nu bal'isi. Amiin. Yaa waaris ilmiidhaan nu guddisi. Amiin. Yaa rashiid ibaadaa tantee nu dandeessisi. Amiin. Yaa rashiid ibaadaa tantee nu dandeessisi. Amiin. Yaa baasit rizqii tee nu bal'isi. Amiin. Yaa waaris ilmiidhaan nu guddisi. Amiin. Yaa rashiid ibaadaa tantee nu dandeessisi. Amiin. Yaa rashiid ibaadaa tantee nu dandeessisi. Amiin. Yaa sabuur sabriin tee waa guddatte. Amiin. Kan badaa cufaa ofirratti dhiifte. Amiin. Ilaahii guyyuma jazaatiin yaafatte. Amiin. Ilaahii guyyuma jazaatiin yaafatte. Amiin. Yaa sabuur sabriin tee waa guddatte. Amiin. Kan badaa cufaa ofirratti dhiifte. Amiin. Ilaahii guyyuma jazaatiin yaafatte. Amiin. Ilaahii guyyuma jazaatiin yaafatte. Amiin. Asmaa'ul husnaan si maganfanna. Amiin. Quraan al-aziimiin si kadhanna. Amiin. Ilaahii madada kan kee Mawlaa nuu banii. Amiin. Ilaahii madada kan kee Mawlaa nuu banii. Amiin. Asmaa'ul husnaan si maganfanna. Amiin. Quraan al-aziimiin si kadhanna. Amiin. Ilaahii madada kan kee Mawlaa nuu banii. Amiin. Ilaahii madada kan kee Mawlaa nu banii. Amiin. Asmaa'ul husnaan Asmaa'ul husnaan. Amiin. Nu araaramii nu maari zambii. Amiin. Ilaahii rahmata keetii nu jeesi qalbii. Amiin. Asmaa'ul husnaan jenna yaa Rabbi. Amiin. Nu araaramii nu maari zambii. Amiin. Ilaahii rahmata keetii nu jeesi qalbii. Amiin. Ilaahii rahmata keetii nu jeesi qalbii. Amiin. Asmaa'ul husnaan saabuna keenya. Amiin. Kanurraa dhiquu wasaka keenya. Amiin. Ilaahii nu siin galanne maqsuuda keenya. Amiin. Ilaahii nu siin galanne Maqsuuda keenya. Amiin. Asmaa'ul husnaan dallaa keenya. Amiin. Kanurraa dhorkuu xilaata keenya. Amiin. Ilaahii nu siin galanne haasida keenya. Amiin. Ilaahii nu siin galanne Haasida keenya. Amiin. Asmaa'ul husnaan dallaa keenya. Amiin. Kanurraa dhorkuu xilaata keenya. Amiin. Ilaahii nu siin galanne haasida keenya. Amiin. Allahu Allah Allah ya Rabbi. Amiin. Allahu Allah Allah ya Rabbi. Amiin. Ya Allah nu araarami nu maari zambii. Amiin. Asmaa'ul husnaan daawa hallee. Amiin. Isaan kadhannee dhabne takkallee. Amiin. Ilaahii nu siin galanne haajaa teenyallee. Amiin. Ilaahii nu siin galanne haajaa teenyallee. Amiin. Asmaa'ul husnaan daawa hallee. Amiin. Isaan kadhannee dhabne takkallee. Amiin. Ilaahii nu siin galanne haajaa teenyallee. Amiin. Ilaahii nu siin galanne haajaa teenyallee. Amiin. Rahmata kee buusi Mustafaa irratti. Amiin. Alaafa luluu fi kulli waqti. Amiin. Ilaahii rahmata kenne zalaalamitti. Amiin. Ilaahii rahmata kenne zalaalamitti. Amiin. Ilaahii rahmata kenne zalaalamitti. Rahmata kee buusi Mustafaa irratti. Alaafa luluu fi kulli waqti. Amiin. Ilaahii rahmata kenne zalaalamitti. Ilaahii rahmata hin jenne zalaalamitti. Amiin. Barakaadhaa fi nagayaa wajjin. Amiin. Irratti buusee haalisaa wajjin. Amiin. Ilaahii nuuf kan isaan jaalatu wajjin. Amiin. Ilaahii nuuf kan isaan jaalatu wajjin. Amiin. Barakaadhaa fi nagayaa wajjin. Amiin. Irratti buusee haalisaa wajjin. Amiin. Ilaahii nuuf kan isaan jaalatu wajjin. Ilaahii nuuf kan isaan jaalatu wajjin. Amiin. Allahu Allah la ya Rabbi. Allahu Allah la ya Rabbi. Ya Allah nu ararami nu mali zambi. Allahu Allah la ya Rabbi. Allahu Allah la ya Rabbi. Ya Allah nu ararami nu mali zambi. Allahu Allah la ya Rabbi. Allahu Allah la ya Rabbi. Ya Allah nu ararami nu mali zambi. Allahu Allah la ya Rabbi. Allahu Allah la ya Rabbi. Ya Allah nu ararami nu mali zambi. Allahu Allah la ya Rabbi. Allahu Allah la ya Rabbi. Ya Allah nu ararami nu mali zambi. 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 Hojii teenya Rabbi nu araram. Amiin. Dilii teenya Rabbi nu araram. Amiin. Hojii dilii teenyaatiif guddoo dilii teenyaas Rabbi nu araram. Amiin. Xiqqoo dilii teenyaatiif guddoo dilii teenyaas Rabbi nu araram. Amiin. Islaama cufaafis Rabbi araram. Amiin. Mu'mina cufaafis Rabbi araram. Amiin. Haliidhaa jiruufis Rabbi araram. Amiin. Hadirra jiruufis Rabbi araram. Amiin. Agartee gaaf dalagachuu jiruufis Rabbi araram. Amiin. Agartee gaaddiin soosoosu jiruufis Rabbi araram. Amiin. Aboo gartee halkan dilaayefis Rabbi araram. Amiin. Guyyaa dilaayefis Rabbi araram. Amiin. Ilmaan biyyaallee Rabbi nu haa qaceelu. Amiin. Nullee Rabbi nu haa qaceelu. Amiin. Nullee gartee diiniif Rabbi nu haa qaceelu. Amiin. Aboo gartee gaa waan nurra godhe mootii nurra godhe illee gartee diiniif Rabbi nu haa qaceelu. Amiin. Diiniif Rabbi nu haa qaceelu. Amiin. Akkasi gartee gaa nama amrii gartee teenya gartee moohu cufaa'u gartee diiniif Rabbi nu haa qaceelu. Amiin. Aboo diiniif Rabbi nu haa qaceelu. Amiin. Aboo walii Rabbi nu haa qaceelu. Amiin. Bulchaa keenyaan walii Rabbi nu haa qaceelu. Amiin. Aboo nama amrii gartee teenya moohee cufaa'u gubbaarraa kaasee hanga jalaatti walii warra qaceele Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra gartee amriitii wal keessa sossoosu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Nama gartee haasidaa dhabama Rabbi nurraa haa godhu. Amiin. Haasida diin dhabama Rabbi nurraa haa godhu. Amiin. Ha alaa seenes dhabama Rabbi nurraa haa godhu. Amiin. Ha biyya keessaa mayires dhabama Rabbi nurraa haa godhu. Amiin. Aboo mayira isiidha Rabbi haa xoolan. Amiin. Mayira isii Rabbi haa goggolan. Amiin. Aboo gartee gaa hoo bombolottiin olii gaxa zoortu Rabbi nurraa haa godhu. Amiin. Aboo hoo bombolottiin olii gaxa gartee qushaasha caccabee gartee bubbeen fuutee gartee gaa baharii dhabamsiistu Rabbi nurraa haa godhu. Amiin. Kan qushaasha bubbeen fuutee samii keessaan gartee xaargootu Rabbi nurraa haa godhu. Amiin. Aboo dhukkee gartee gaa bombolottiin fuutee samii keessaan dabarsite Rabbi nurraa haa godhu. Amiin. Aboo biyya Rabbi nuu haa xaaha. Amiin. Lafa nuu haa xaaha. Amiin. Qilleensa Rabbi nuu haa xaaha. Amiin. Aboo gartee rooba nuu haa xaaha. Amiin. Aboo galaana nuu haa xaaha. Amiin. Cirracha nuu haa xaaha. Amiin. Lafa gurraattii nuu haa xaaha. Amiin. Mayra gurraacha nuu haa xaaha. Amiin. Halkan nuu haa xaaha. Amiin. Guyyaa nuu haa xaaha. Amiin. Sa'aa nuu haa xaaha. Amiin. Aboo gartee gaafa daqiiqaa nuu haa xaaha. Amiin. Musallee nuu haa xaaha. Amiin. Waan namaa xaaharan cufa Rabbi nuu haa xaaha. Amiin. Samii dhuftullee nuu haa xaaha. Amiin. Dachii ol baatullee nuu haa xaaha. Amiin. Aboo kennaa nuu kennullee nuu haa xaaha. Amiin. Haraamirra Rabbi nuu haa tii. Amiin. Ganda keenyaa hawwate kanallee Rabbi nuu haa tii. Amiin. Aboo jallee salaamaatti nuu haa jaa. Amiin. Diiniin jalleetti nuu haa jaa. Amiin. Aboo goojjoo balaa taqqallee asin nutti hin dhaabini. Amiin. Goojjoo muuziqaa nutti hin dhaabini. Amiin. Goojjoo balaa cufa Rabbi nurraa haa buqqaasu. Amiin. Haasida Rabbi nurraa haa buqqaasu. Amiin. Ganda keenyaan hanga bee gartee biyya teenya cufa Rabbi nuu haa ta'a. Amiin. Ganda keenya cufa jallee salaamaatti nuu haa jaa. Amiin. Hidhaa jiru hidhaa nuu haa baasu. Amiin. Agartee ulamaa'ii gartee gurguddoo irraa kaasee gartee Rabbi nuu haa gartee Amiin. Rabbi nuu haa baasu. Amiin. Aboo Rabbi nuu haa baasu. Amiin. Mana keessatti hidhaa jirtus nuu haa baasu. Amiin. Addis Ababatti hidhaa jirtus nuu haa baasu. Amiin. Harar hidhaa jirtus nuu haa baasu. Amiin. Haawadaa hidhaa jirtus nuu haa baasu. Amiin. Agartee sharqii fi garbi keessa gartee hidhaa jirtus Rabbi nuu haa baasu. Amiin. Waan keenyaa waliin nu haa baasu. Amiin. Bakka keenyaa waliin nu haa baasu. Amiin. Hin keenyatti abbaa nu haa godhu. Amiin. Biyya teenyatti abbaa nu haa godhu. Amiin. Qilleensa keenyatti abbaa nu haa godhu. Amiin. Abbaa warra wal jala yaa'u Rabbi nu haa godhu. Amiin. Xiqqaa guddaa wal jala nu haa yaasu. Amiin. Karaa biyyaas dhabaman Rabbi nurra haa godhu. Amiin. Hawaarijaan nurra haa dhabamsiisu. Amiin. Wahuma diinirra nu laaqaa cufaa warte Rabbi dhabama Rabbi nurra haa godhu. Amiin. Aboo gartee waan diin hin tolle cufaa gartee dhabama Rabbi nurra haa godhu. Amiin. Madaafa isaatiin Rabbi nurra haa dha'u. Amiin. Madaafa isaatiin Rabbi nurra haa dha'u. Amiin. Wahuma madaafa isaatiin Rabbi nurra haa dha'u. Amiin. Isaan nuu gayaa Rabbi nuu haa gayu. Amiin. Hadur nu tiisu nu haa tiisu. Amiin. Hadur gad nu dhaabe gartee nu haa magarsu. Amiin. Abbootiin Islaam nu haa magarsu. Amiin. Ulamaa'ii teenya ta du'aa'ii nuu qopheessisan habillee rahmata Rabbi haa godhu. Amiin. Warra du'aa'ii afaan Oromootiin nuu qopheessee gartee sababa isaaniitiin maqaa godhanne kana cufaafu Rabbi haa araaramu. Amiin. Isaan cufaafu Rabbi haa araaramu. Amiin. Sababa isiidhaa gartee gaa Rabbi haa gahiu. Amiin. Akkasii isaan cufaafu gartee ta'a akiraallee afaan itti haa godhu. Amiin. Aboo warra du'e cufaadha abbaa keenya nan gabee cufaafu Rabbi haa araaramu. Amiin. Xiqqaaf isa haa araaramu. Amiin. Guddaaf isa haa araaramu. Amiin. Ilmaan illee nu haa qajeelchu. Amiin. Dhiiraatis nu haa qajeelchu. Amiin. Aboo gartee uleen malee nu haa qajeelchu. Amiin. Ulee isaatiin nu haa qajeelchu. Amiin. Sifa isaatiin nu haa tiisu. Amiin. Ilmaan biyyaa cufa afaan nu haa taatu. Amiin. Absumaa afaanii irraa nu haa godhu. Amiin. Tajalaatis irraa nu haa godhu. Amiin. Nimoorii nama guddaa keessa nu haa kaayu. Amiin. Nimoorii nama guddaa keessa nu haa kaayu. Amiin. Ni jallanna jaanillee akka isaan hin dandeenye Rabbi nu haa godhu. Amiin. Aakizun binaasiyati inni sammuu cufaa'u qabee gartee isaa deemaan sammuu Rabbi nu haa qabu. Amiin. Sammuu Rabbi nu haa qabu. Amiin. Qaceelloorra nu haa dhoorku. Amiin. Qaceelloorra nu haa dhoorku. Amiin. Nutilleen hogga rafnuu fi hogga mirqaannes warra Rabbi gartee qabachuu keessatti tokkuma Rabbi nu haa godhu. Amiin. Gizee hirriba jirrus gartee warra Rahmaaniin mirqaanu nu haa godhu. Amiin. Gizee teenyee lulluuqannus warra Rahmaan mirqaanu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Gizee deemnus gartee gaa warra Rahmaan mirqaanu nu haa godhu. Amiin. Gizee cinqiin nu dhuftes warra Rahmaan mirqaanu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra kasaa fitinaa duraa Rabbi nu haa baasu. Amiin. Diin keenya keessatti illee nuun fitiniin fitinaa Amiin. duraa Rabbi nu haa baasu. Amiin. Yoo nuu katabellee nurraa haa haqu. Amiin. Aduritti katabellee irraa Rabbi haa Rabbi haa haqu. Du'aa idan Rabbi nu haa qeebalu. Amiin. Du'aa idan Rabbi nu haa qeebalu. Amiin. Islaama cufaa Rabbi haa qeebalu. Amiin. Aboo nama keenya kaa Awurooppaa jiru du'aa isaanii tan kan nu kadhadhaa jee cufaafu du'aa isaanii Rabbi haa qeebalu. Amiin. Kaa Ameerikaa jiru haa qeebalu. Amiin. Kaa gartee Kanaadaa jiru Rabbi haa qeebalu. Amiin. Kaa Afrikaa keessa jiru Rabbi haa qeebalu. Amiin. Kaa gartee gaa Awurooppaa jiru Rabbi haa qeebalu. Amiin. Kaa Eesiyaa keessa jiru Rabbi haa qeebalu. Amiin. Kaa Awustiraaliyaa jiru Rabbi haa qeebalu. Amiin. Kaa Itoophiyaa keessa jiru Rabbi haa qeebalu. Amiin. Kaa rafu jiru Rabbi haa qeebalu. Amiin. Kaa taa'u jiru Rabbi haa qeebalu. Amiin. Maallaqallee maallaqa gartee gaziitii mi ka gatii qabu Rabbi nu haa kennu. Amiin. Ka gatii qabu Rabbi nu haa kennu. Amiin. Majlisa kanallee Rabbi nurraa haa jaaru. Amiin. Aboo Rabbi nurraa haa jaaru. Amiin. Nurratti hin hirkisinii gartee gimbanyaa sinnitti haa godhu. Amiin. Maandiisaa sinnitti haa godhu. Amiin. Akkasi cufaahu gartee akka isiin bareeddu Rabbi akka isiin bareeddu bakka Rabbi nu haa ga'u. Amiin. Ifaa isii bareechulleetti nu haa godhu. Amiin. Korora isii bareechulleetti nu haa godhu. Amiin. Korora isii bareechulleetti nu haa godhu. Amiin. Isin nuuni beektanii dalagadhaa nuun jedhu irratti hin dhiisinii Rabbi Amiin. gartee akka diinii fi hadiisaa quraanaa bareechanitti Rabbi nu haa midheebbifne. Amiin. Akkasii waan isii miidhe isaa ta bahar jirtulleetti nu haa fidu. Amiin. Ta gama jirtulleetti nu haa fidu. Amiin. Ta as jirtulleetti nu haa tolchu. Amiin. Ta ganaa tolfamu teessullee miidhagee gartee majlisaa fi je'ee gartee itti nu kaasee Amiin. ogeessi gartee nu haa dalagu. Amiin. Ogeessa bareechee namaa dalagu gartee raamaan gartee san keessa Rabbi nu haa kaayu. Amiin. San keessa Rabbi nu haa kaayu. Waan majlisa kana miidhe isaa jihaa afran irra Rabbi nutti haa yaasu. Amiin. Jihaa afran irra Rabbi nutti haa yaasu. Amiin. Namuu forora gartee isa bareechitti nu haa kaayu. Amiin. Jechii illee ol nu haa ibsu. Amiin. Baasaatiin Rabbi nu haa ibsu. Amiin. Diiniin Rabbi nu haa ibsu. Amiin. Warra isarraa illee fayyadame Rabbi nu haa godhu. Amiin. Majlisa sanitti ilmaan hawwataa illee akka bakka biraatti deebi'etti. Majlisa kanatti ilmaan hawwataa illee Rabbi nu haa yaasu. Amiin. Ilmaan hawwataa illee itti nu warra duraan dagate toobaa yaadachiisinuufi xiqqaa guddaan haa salaatu xaaharachiisinuufi qajeelloo teetiin rabbii keenya qalbii jiisinuufi qajeelloo teetiin rabbii keenya qalbii jiisinuufi rabbii guddaa ifaa qabsiisinuufi hijaaba kaasi khalqii ifa garsiisinuufi warra karaa didellee kara dachaasinuufi warra duraan dagates tawbaa yaadachiisinuufi xiqqaa guddaan haa salaatu xaaharachiisinuufi qajeelloo teetiin rabbii kee. Teenya qalbii jiisinuufi. Qaceelloo teetiin Rabbii keenya qalbii jiisinuufi. Qaceelloo teetiin Rabbii keenya qalbii jiisinuufi. Qaceelloo isaatiin Rabbi qalbii isinii haa jiisu. Dhufaa'u Rabbi isinii haa jiisu. Asitti hamtuu isin dura haa jiisu. Warra boo milkiin gir itti jette Rabbi isin haa godhu. Kasin milkiin laa gir isinitti haa jettu. Kasin laal milkiin isini gir haa jettu. Warra milkiin Rabbi biraa gir itti jettu. Kan Rabbi isin haa godhu. Akkasii hamtuun isin garraan gir isinirra haa jettu. Kasin toltuun hoo itti gir jettu. Kasin gartee raamaan isin haa godhu. Kasin gartee warra raamaan akkas godhe Rabbi isin haa godhu. Akkasin naatumbinneen karaa noollee kanaa ulaa dura numa dhadhaabbatti. Naatumbinneen ulaa isin dura haa dhadhaabbatti. Kasin gartee warra makiinaa ulaa dura dhadhaabbatti. Mana gartee makiinaa ulaa duraan qabnu isinirraa haa diigu. Mana makiinaa ulaa duraa asalitti hin katabinii san isinirraa haa diigu. Mana makiinaa moodeela ulaa duraa qabu. Mana garii ka asarumatti Rabbiin katabiniifii jira. San isinirraa haa diigu. Mana gartee ka. Akkasii Oromoo qofaatu mana zalaalam jee ijaarrata malee Ormi nuti huccuu qofa si dura haa fixu jenna. Waan biraan jennuun baan. Mannilleen qabu nu dura haa fixu jeniin baan. Manallee isin dura haa fixu. Mana isin dura haa fixu. Nuti goddaamaaf bar mana wanda jenna amma Dubaayii fi maarratti mana fooqii 100 wayii kana mana fooqii 20 30 kana bar amma 20 taanaan ijoollee irra jigaa. Mazagaajaan isin dhiisuun baan. Mazagaajaan isin dhiisu wagga san jiigaan baan. Ijoollee irra jiga jedhe keenya kafaxaa jala kaanu takkaa ijoollee irra jigee. Miskiinummaa bakka sifa. Achitti hoo dhugaaf jee fooqii Addis Ababaa keessattuu hin ijaaramini Dubaayitti amma 20 wagga geeyyi. Jiiganiin baan. Akkana jennaan gurbaan tokko noolee tana gaan akkana jee wallaahi wallaahi Adam wahumaan ija tiyyaan an arge. Wallaahi bar sanuma himuu jirtaa jeen baana gurbaan. Wanni isaan irraa baafatan daawwitii qofa. Irraa baasan sibiilli qaama keessaallee wanna waan itti afuufanii jira. Fiif itti godhanii eega gubbaatti afuufan. Daaraan siillee karaa gurraacha irratti asiin bahu jee. Akkasuma gattee iji. Akkasin maaltu akkas godha? Maallaqa duubaan as deemuutu na duraa hiiki. Na duraa hiiki moodeelaan jaara. Na duraa hiiki jee fooqii dhiiba ijoollee irra jiisaan baan. Isaan dhiibaa beekte. Nuti maallaqa kamtu nu duuba as dhiibaa himanii nurra jiga maree. Akkasitti maallaqa hudduu duuba as deemuutu akkasin mana namarra diigaan baan. Akkasin nuti manaa'u makiinaas takkaa nu duraa fixu hin jenne. Manaas takkaa nu duraa fixu hin jenneen baan. Haabbumee qatti ka ilma keessa fuusifnu ilmi ilmaallee keessa fuudhuu barbaannaan baan. Maamaan nuun ga'e mana biyya ijaarre diinee san. Ka bulkeessaa ijaaru san diineen mas ka armaataadha ijaaru san diineen mas ka fooqii ijaaru kalaas akkana malee maallaqa goddaa maasumaa teessee diiggaa manaatu dargiin haa galatoomtu isiin nu barsiise. Manuma gartee ka abbaan kee ijaare irraa diigee ka biraa ijaaru maali mana amata meeqa ijaarame keessa taa'uun mana gartee Rabbii rizqiin kasabiniin fa'a sanfaa keessa teessaan baan sanfirraa diigdanii mana makiinaa ulaa duraa Rabbi katabee fi jiru. San Rabbi isin haa jaaru. Kan warra jaaru isin haa godhu. Kanis kan warra jaaru. Mannummaan makiina Rabbiin hin katabiniin. Ka fuula ol garagalee jiru taatu. Ka gaggaragaluu makiinaa qaba yoo jee. Gaggaragalchee isin haa dhaabu. San duratti ulaa katabnee bakka jee kamaa. Pilaana laalan inni namaa kennanii mire. Pilaanni isaa akkamii ka'ee jedhanii laalan karam garagalaa. Baa garagalamoo. Dhiha gara galaa bar filaana duraan kaasee jiraan warri samii. Yoo ati kara isaan gartee filaana irraa hin qabne kaafte kaa mana jaarte. Kalaas makiinaan teetis achuma dulloomti malee namni wanna godhu. Hin jiru hin baana ka mana gamas gara galu makiinaan qabu kaasun. Mana gamana gara galu qabaami. Warra bilaana makiinaa irra ijaare rabbi isin haa godhu. Warra bilaana san irra ijaare. Asin milkaa'u isin haa godhu. Alsaa isaa duraa isin haa baasu. Jaalalaan isin haa badhaasu. Dooluu dooluu har'a namaa miti yaaboo mawlaan guuza isinii haa oolu. Adduma deemtanittu milkii isin haa sooru. Dooluu dooluu har'a namaa miti yaaboo mawlaan guuza isinii haa oolu. Adduma deemtanittu milkii isin haa sooru. Adduma deemtanittu iimaan isin haa sooru. Adduma deemtanittu milkii isin haa sooru. Adduma deemtanittu ilmi isin haa sooru. Adduma deemtanittu jaalala isin haa sooru. Adduma deemtanittu rizqii isinaa sooru. Adduma deemtanittu jaalallee isinaa sooru. Warra raamaan kan soora gartee gaarii kenneef isinaa godhu. Rabbi bushraa walloo Mawlaa bushraa walloo yaa Rabbi guutii fi muraada jaalalloo keeysa isinaa kaayuu jeeraa Rabbii bal'oo. Keeysa isinaa kaayuu jeeraa Rabbii bal'oo. Rabbii bushraa walloo Mawlaa bushraa walloo yaa Rabbi guutii fi muraada jaalalloo keeysa isinaa kaayuu jeeraa Rabbii bal'oo. O deeraa isaa bal'oo keessa isinaa kaayuu warra deeraa isaa bal'oo keessa kaayee Rabbi isinaa kaayuu kasit deeraa isaa bal'oo keessa isin kaayee eega keessa ol seenan keessaan ba'an san keessa Rabbi isinaa kaayuu takka takkaan naa kennita walirra naan teessu hiraata naa kennitu laaqana naan geessu yaa Mawlaa nuu kennitan nuufi rahima koo mara waliin geessu. Yaa Mawlaa nuu kennitan nuufi rahima koo mara waliin geessu. Kota isinii rahima waliin geessu. Kan dibii isii dib godhee Rabbi isinii haa kennu. Kasi gartee shamarraniifis haawwaniifis haayyotaafis abbootaafis qubaafuu gartee Rabbi kennee warra raamaan akkasiin milkeesse Rabbi isin haa kennu. Isaan nama milkeesse Rabbi isin haa milkeesse isinii haa qindeesse. Rabbi mijjaa nu tolchi raamaanoo mijjaa nu tolchi. Warra wajji teenyu maraa milkiidhaan addaan nu galchi. Rabbi mijjaa nu tolchi raamaanoo mijjaa nu tolchi. Warra wajji teenyu maraa milkiidhaan addaan nu galchi. Rabbi mijjaa nu tolchi raamaanoo mijjaa nu tolchi. Warra wajji teenyu maraa milkiidhaan addaan nu galchi. Boo milkii gama isaati. Akkatti nama milkeessu beeku. Milkii warra galee isinaa godhu. Warra milkiin gal. Boo keessa waatti fudhattanillee isinitti haa godhu. Nama kana teeraa fi marxoo magaalaa Jimmaa dhaqe isin hin godhin. Nama gartee keessatti qabu. Bakkatti fudhatu qabu. San Rabbi isin haa godhu. Kasiif duratti isin haa qabu. Kasi warra asirraa gartee nama gudda jee. Yoo dur ijoollee taatan nama gudda jee Rabbi isin haa katabu. Nimoorii gartee marmaa xiqqoo moobaayil keessatti guuran tanaam. Nimoorii guddoo hawaa cufa gartee waan alama kanaa fuutu. Sanama guddaa keessa kaa'e. Sanuma isin keessa kaa'ee isin haa guddisu. Kasi saniin isin haa guddisu. Kasi gartee gaa bakka Rabbi kadhaan itti toltu. Malee isin hin teessin. Nama Rabbi kadhaan wajji toltu. Sanii wajji malee isin hin teessin. Akkasi gartee gaa kaadhimaa keessan illee hin godhin. Warra raamaan akkasi milkeessu isin haa godhu. Hafti nama Rabbi kadhaa gartee ishee nama Rabbi kadhaa bakka Rabbi kadhaan itti hin taane. San taa'uutuuf fafa hin baane. Nama Rabbi kadhaa waan isiin taate hin beekne hojii taa'uuf hafti lama jaasanii hin baane. Nama hojii kadhaan taane bakkatti kadhaan taane bakka sanitti isin hin babeessini. Bootaa Rabbi kadhaan itti taatu. Lafa gartee lafee qabdu. Nama lafee qabu. Ka gartee maalummaa Rabbii beeku. Ka dubbii Rabbii beeku. Sanii wajjii warra akkasitti taa'u. Isinumaafuu mijjeessin. Ka biraatii hojii taa'uu kwa. Warra gartee raamaan hin mijjeessini. Akkasitti gartee bakkuma itti kadhatan horan. Kadhatan harkatan cabsaami irra teessan tan. Ebar kadhaami. Cabsumatti isin haa milkeessu. Teessan tan ilaala irra namni cabsaa dhaqe intala guyyuma san hin galuuni. Arra cabsumu. Warra raamaanii dhaqa. Kan Rabbi isin haa godhu. Akkasii isaan nama milkeessa isin haa milkeessu. Kasin milkii mana lamaanii nuti harka raamaan jala qabne. Eega raamaan kadhattan nama isin hin kadhachiisin. Eega raamaanii himattan namatti isin himachiisin. Warra raamaan isaatti himatu. Hawlaa raamaan duraan deemu. Kan Rabbi isin haa godhu. Akkasii gartee raamaan warra hadoodeef. Kan Rabbi isin haa godhu. Akkasii gartee hormaanni keessan. Kadhaa kadhattan. Baankii raamaanii qababbee kaa malee hin taanetti lakkaa'ina baankiidha cheekaanii fudhatanii akka maallaqa baankiiti. Duruu rabxaan achi kaa'amtee jirti cheekuma qofa fudhatanii deeman. Adadatti haajamteen baankii isaatii baafatu. Warra achii baafatu san isin haa godhu. Akkasii gartee warra baankii isaatii. Akkasii baafate isin haa godhu. Akkasii san isin haa milkeessu. San isin haa milkeessu. Akkasii warra raamaan akkasii milkeessu isin haa godhu. Akkasii gizee gartee namni dhufuu dhuftan. Akkasii qaallichi baree wanna jeeyyan akkasii badaaja bakka dhayxanillee dhayxan. Afaan keessan dhara isin haa dhoorku. Akkasii qaallichi Rabbi kadhataati warra muummee soolee jedhanii qaallichi jira. Sagantaa wadaa jennu hin yaamne. Boru goone jettanii maal godhan isaan kalee godhanii mi. Inni har'a godhan jee dhufe yogga dhufanuu wadaanyi ka'ee mi. Akkasi ka yaaboo maaliif duba kalee hin yaaminaa jeeni. Boo nuti kunoo sangaa kalee ciqqalle. Gaddeemi baala san keessa laalladhu kwa. Jaaniin hin baan. Anjama bara baala galtee dibicha keessa qalan. Akkasi baala ka. Akkana gaddaan godhu kwa. Rabbii yoo fedhe marsa foonuma hin jirre Jibriil hin geessi jaaniin baan. Akkasi geessisni kun hogga baala irraa achi haadhu kwa tafti guutuu duubaa tun takka guutuun. Ta dibichaa jalan teessuu hin baan. Akkasi gurbaan dardaraa tokko dhufee ka. Akkasii ibidda lafa shiitee akkanumatti ibiddarra qabeefi hin baana kan duraa lafaan hin tuqin irra gara gaggalchee ka wanti nu ulfaattiimi. Akkasii irra qabeefi guwaatee akkasii kenneefi harkatti goolleesseefi ka. Warri muummee soolee allaattii waan marree walleen qalma irraa oolee. Warri muummee soolee allaattii waan marree walleen qalma irraa oolee. Daaraan illee narraan tuyne yaaboo harkuma naatti goole. Rabbi si yaa kennu yaaboo tan kaadhimaan kadhatee firraa irraa oole. Rabbi si yaa kennu yaaboo tan kaadhimaan kadhatee firraa irraa oole. Akkasi gurbaa harka daaraan narraan tuyne harkuma naatti goole naatti goolle ishee jechuudha. Dadhabeellee daaraan lafaan hin tuyne jechuun narraa. Akkasuma bara harka isaa irra naa bilcheesse jechuudha. Akkasi gurbaa akkasi namaa goolle. Tan kaadhimaan kadhatee ka. Si dura bilcheesse irraa oole. San si haa kennu jeeniin ba'a. Etan ittiin bilchaan. Akkasi riskiis. Ka bilchaattee gartee ka. Wayii deemuuf irraa oole. Kama rabbi isin haa milkeessu. Isin haa milkeessu. Warra akkasi laaftutti afataa foon illee barbaaddu. Inni allaatti samii keessa barbaadeen bana warri muummee soolee waaqa kan jee karaa sana. Allaattii dhagarree ka dhiiroo irraa oolanii jeen baan. Akkasitti irraa oolanii isin dura fixanillee ka. Akkasii afaan keessan dhara isin dhorke. Baaluma keessa baalli isinitti haa qabu. Baddannoon diillalla keessa buluun taatu. Baddannoon diillalla keessa buluun taatu. Kaadhimaan ijoollee teenyaa nama biraan taatu. Qeebaltiin du'aayii warra rabbii wayita biiftuun baatu. Qeebaltiin du'aayii warra rabbii wayita biiftuun baatu. Kasi biiftuma baatu walitti. Kot isin haa godhu. Eessanumaan gartee milkii walitti. Kot isin haa godhu. Ee gartee rizqiin isinii qaadhime. Nama biraan taatu. Kasi gartee ma. Kasi gartee teessan nama biraan taatu. Warra maulaan akkasi gartee milkeessi isin haa godhu. Quuqaa isin irraa buqqaasu. Namarraa buqqaasu isa. Yoo kan du'aa namaa qeebalu. Isin haa qeebalu. Kasi isaan namaa qeebala rabbi isin haa qeebalu. Muraada keessan isinii haa guutu. Kan muraada namaa guutu. Isarra isinii keenye. Isarra isinii hirkifne. Kasi warra raamaan akkasi milkeessi isin haa godhu. Yaa Rabbi koo na jalaan didinii naa dhagayi. Alan na laaffisinii deeruma teetiin nagayi. Yaa Rabbi koo na jalaan didinii naa dhagayi. Alan na laaffisinii deeruma teetiin nagayi. Yaa Mawlaa koo na jalaan didinii naa dhagayi. Alan na laaffisinii deeruma teetiin nagayi. Yaa Mawlaa koo na jalaan didinii naa dhagayi. Alan na laaffisinii deeruma teetiin nagayi. Odeeraa isaatiin isin haa ga'u. Alatti isin lakkisinii. Warra deeraa isaatiin rabbi ga'e rabbi isin haa ga'u. Koolittiin jira jabduu, koolittiin jira jabduu. Abshir naan jira rabbii kiyyan dhabduu. Koolittiin jira jabduu, koolittiin jira jabduu. Abshir naan jira rabbii kiyyan dhabduu. Koolittiin jira jabduu, koolittiin jira jabduu. Abshir naan jira rabbii kiyyan dhabduu. Koolittiin jira jabduu, koolittiin jira jabduu. Abshir naan jira rabbii kiyyan dhabdu. Waa abshiiriin dhabdan rabbi siinaa ee abshiiriin gartee shiiraa isaa keessa jiraatu sinaa godhu. Shiiraa jannataa, shiiraa addunyaa, ka akhiraa, ka firdawsii, jaalalaa, ka ilmiidha, ka gartee ilmiidha, ka gartee rizqiidha, ka quraanaa, ka hadiisa, ka san keessa gartee rabbi sinaa kaasu, san keessa rabbi sinaa kaasu, warra iristi san dhaalchise rabbi sinaa kaasu, warra san kasaaree rabbi sinaa godhu, kasaaraa duraa rabbi sinaa baasu. Rabbii guddaa nu dhaabi kee jaldaaba, nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nu kennime teetan qabne hisaaba. Rabbii jabaa nu dhaabi kee jaldaaba, nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nu kennime teetan qabne hisaaba. Rabbii jabaa nu dhaabi kee jaldaaba, nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nu kennime teetan qabne hisaaba. Rabbii jabaa nu dhaabi kee jaldaaba, nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nu kennime teetan qabne hisaaba. Goota hisaaba hin qabne isin haa kennu. Gaabota hisaaba hin qabne isin haa kennu. Yaa Rabbi naa oli buusaan si kadhe. Yaa Rabbi naa oli buusaan si kadhe. Na qabbanee si gubadhee belbelee. Jeen dhabu wallaahi siin kakadhe. Achuman naa muri duruun qabadhe. Waa kanamaa kana waanan tuffattu hubadhe. Yaa Mawlaanaa oli buusaan si kadhe. Na qabbanee si gubadhee belbelee. Jeen dhabuu wallaahi siin kakadhe. Finfinneen nu muri duruun qabadhe. Waa kanamaa kana waanan tuffattu hubadhe. Yaa Mawlaanuu oli buusaan si kadhe. Na qabbanee si gubadhee belbelee. Jeen dhabuu wallaahi siin kakadhe. Finfinneen nu muri duruun qabadhe. Waa kanamaa kana waanan tuffattu hubadhe. Waa kanamaa kana waanan tuffattu hubadhe. Aboo Finfinneetti isin yaamuru. Magaalaa guddoon rabbi isin yaamuru. Magaalaa xixiqqoo keessaa migantaa kaabaa kanaa migaltee Finfinnee rabbi isin yaamuru. Aboo Finfinnee irraa Makkatti isin yaamuru. Makka irraa Madiinatti isin yaamuru. Lafa ulfaattu lafa kabajamtuu tagatii qabdu rabbi isin yaamuru. Kasi bakka gatii qabdu bootaa isin haa qabu. Kasi fedhu waldara maaramirraa namaa fuudha. Gartee gaa'ela maaramirraa namaa fuudha. Warra raamaan akkasii bootaa raasaa gartee Finfinneetti kenneef rabbi isin haa qabu. Magaalaa gurguddoo cufa keessaa gartee bootaa isin haa qabu. Akkamittiin hin jirtu rabbi bira. Kanaaniin harkadhaan hin jirtu. Rabbi ooyiruu tanan naa kadhuun jedhaniin kadhatan. Dukkaana kanan naa kadhuun jedhaniin. Namni durjii dhawatanii meeshaatti naa guuti jedhanii garsiifatan nama malee. Rabbi dirree adii dhagaa jalalaqaa irra teesseetu miliyoona gandaa dhalu san naa dhalchiisuu jettee dirree adii teessee irra kadhattee sii kennuun rabbi rabbi ta'uu beekti. Lafa dirree adii teessee karaa rabbi saniin beekte dukkaanatti warra wanni jee gartee kajeella dachii erbee tanarra taa'uumi. Raaree rabbi ichi niyatee kakatu kadhatu. Kan harkatu gartee rabbi sinaa godhu. Akkasii warra san harkate rabbi sinaa godhu. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu dhiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu dhiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee qalbii nu jiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee qalbii nu jiisi. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa yaa Rabbi shaadaa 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 godhii. Warra shaadaan gartee khaatimaa tolchiteef Rabbi nu haa godhu. Kalimaan isaanii tarraa boodaa shaadaa taateef Rabbi nu haa godhu. Warra kalimaan isaanii ta boodaa shaadaa taateef Rabbi nu haa godhu. Warra rahmaan qabsiise Rabbi nu haa godhu. Warra rahmaan kalimaan isaanii tarraa boodaa kalimatan xayyibaa taateef nu haa godhu. Kalimatan xayyibaan Rabbi isin haa milkeessu. Kalimatan xayyibaan miraasa isinii haa taatu. Kalimatan xayyibaan soora isinii haa taatu. Kalimatan xayyibaan dhiiga isin haa tolchu. Kalimatan xayyibaan gartee hayaata isin haa tolchu. Kalimatan xayyibaan warra jiraate isin haa godhu. Warra jiruun saniin tolte isin haa godhu. Warra jiruun saniin tolte Rabbi isin haa godhu. Kalimatan xayyibaan isin haa tolchitu. Hiree teessan haa tolchitu. Harkata keessan haa tolchitu. Barnoota keessan haa tolchitu. Teessuma teessan haa tolchitu. Kadhaa teessan haa tolchitu. Du'a teessan haa tolchitu. Qabrii keessan haa tolchitu. Kaafama keessan haa tolchitu. Akkasii gartee siraat keessan haa tolchitu. Akkasii gartee dirree maasharaa haa tolchitu. Akkasii hiree gartee mana lamaanii isin haa tolchitu. Warra hiree mana lamaanii gartee tolchitu Rabbi isin haa godhu. Akkasii gartee gaa warra isin jiraatu isin haa godhu. Miftaa waa cufaa isinii haa godhu. Kaznaa waa cufaa isinii haa godhu. Baankii waa cufaa isinii haa godhu. Akkasii gartee gaa goda dheebaa isinii haa godhu. Warra goda dheebaa taateef Rabbi isin haa godhu. Warra saniin milkaa'u isin haa godhu. Warra san milkaa'u isin haa godhu. Kalimatan xayyibaa milkooyinaan humaan hafnee qulfii bu'aa cufaa harka isaanii taate Rabbi isin haa godhu. Akkasii warra qulfii bu'aa cufaa harka isaanii taate Rabbi isin haa godhu. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا أبشر يا بليس يوم افتى رب ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا أبشر يا بليس يوم افتى رب ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا أبشر يا بليس يوم افتى رب ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا أبشر يا بليس يوم افتى رب ربنا. آلا کا چلے اما خج میں مشاونی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی. آلا کا چلے اما خج میں مشاونی۔ Osoon sabbaree taa'u hoodhume muraannini. Osoon sabbaree taa'u hoodhume muraannini. Alaaqa jalee ammaa kajimeen bushaawini. Osoon sabbaree taa'u hoodhume muraannini. Osoon sabbaree taa'u hoodhume muraannini. Osuma sabbartanii teessanii warra muraanni dhumeef isin haa godhu. Osuma sabbartanii teessanii warra muraanni dhumeef Rabbi isin haa godhu. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا تدبرت دبرت نتند بسنكنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا تدبرت دبرت نتند بسنكنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا تدبرت دبرت نتند بسنكنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا تدبرت دبرت نتند بسنكنا. بود دبرت ولي شريتين دي. Xiqqaa keenyattis Rabbiin deebisin. Gabaree teenyatti illee deebisin. Magaalaa teenyatti illee deebisin. Booka ciisu jiru Rabbi haa milkeessu. Ka baadiyyaa jiru Rabbi haa milkeessu. Ka fagoo jiru Rabbi haa milkeessu. Ka xiqqaadhaa Rabbi haa milkeessu. Ka ooyiruu keessa jiru Rabbi haa milkeessu. Ka mana jiru Rabbi haa milkeessu. Ka magaalaa keessa jiru Rabbi haa milkeessu. Ka ciisee aammin jiru Rabbi haa milkeessu. Ka ciiftee aammin jettullee Rabbi haa milkeessu. Shamarranis Rabbi haa milkeessu. Shabaabaas Rabbi haa milkeessu. Haawwanis Rabbi haa milkeessu. Dhiiraas Rabbi haa milkeessu. Warra halkaniitis Rabbi haa milkeessu. Ka guyyaallee Rabbi haa milkeessu. Ulamaa'is Rabbi haa milkeessu. Darasaallee Rabbi haa milkeessu. Daanyaa biyyaallee Rabbi haa milkeessu. Guyyi bulchaa biyyaallee Rabbi haa milkeessu. Abbaa araddaallee haa milkeessu. Abbaa gandaallee haa milkeessu. Akkasi gartee warra wajjin jiraannu cufa Rabbi nu haa milkeessu. Ka du'aa'ii naa godhaa jee nu dhaammate cufa Rabbi haa milkeessu. Obboleessa keenya kan nu dhaammate Rabbi haa milkeessu. Obboleettii teenya ta fagoo jirtu ta du'aa'ii naa godhaa jettu cufa Rabbi haa milkeessu. Taas jirtus Rabbi haa milkeessu. Kanu bira jirtu haa milkeessu. Kanu bira hin jirres Rabbi haa milkeessu. Cufa gartee nama Rabbi naa kadhadhaa jiru cufaafu Rabbi nurraa haa ta'u. Warra raamaan ta'eef Rabbi nu haa godhu. Warra raamaan ta'eef Rabbi nu haa godhu. Kasi haajaa cufaafu Rabbi isin haa baasu. Warra raamaan gartee gaa milkii addaatiin galchi Rabbi isin haa baasu. Haajaa adda addaa warra gartee tayyattanii kadhattanii mitan ji'in illee isinii haa kennu. Ta himattanii mitan himatan illee isinii haa kennu. Tan isin beeytanii mitan beeyin illee isinii haa kennu. Akka godhee godhee gartee teessaniin walitti isin haa baasu. Ka godhee godhee bakka teessan Rabbi isin haa kaasu. Ka godhee godhee qamisa keessan isinitti haa kaasu. Ka godhee godhee hiree teessan milkii isinii haa godhu. Hongoo gartee mawjaa isinirraa haa qajeelu. Warra raamaan gartee mawjaa irraa qajeelu Rabbi isin haa godhu. Akkasii warra wal jaalalaan milkaa'u isin haa godhu. If dura Rabbi isin haa qabu. Warra raamaan if dura qabe Rabbi isin haa godhu. Raamata isaa Rabbi nu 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 haa godhu. Kan qalbiin nama keenyaa cuftitti dhaabbatte gartee raamata Rabbi nu haa godhu. Akkasii gartee majlisa kabiyya gartee gaa mijjaa tole jedhanii gartee himan Rabbi nu haa godhu. Jaarmaya kheyriidhaa gartee gaa kabiyyatti illee gartee mijjaa tole Rabbi nu haa godhu. Akkasii mijjaa gartee yoo duraan hin katamin illee Rabbi nu haa katabu. Ammuma Rabbi nu haa dhaqqabu. Eega eeguma majlisni kun jaarame caamsaan nu jabeeyse kajanii mee eegasuma furamne kajaan Rabbi nu haa godhu. Furmaata ganaa dheedhii namaa bilcheessuu miti gartee gaa takkuma roobumaa fi amman nama dhaqqabu Rabbi nu haa roobu. Rooba akkasii takkaan agarre kajaan Rabbi nu haa roobu. Aboo guddina akkasii takkaan agarre jaan Rabbi nu haa guddisu. Aboo gartee gaa gatii akkasii takkaan agarre tajaan itti nu haa godhu. Aboo gartee mul'atiinsa akkasii takkaan agarre kajaan Rabbi nu haa roobu. Akkasii rooba gabaree cufaa gartee gaa makiinaa roobu Rabbi nu haa roobu. Akkasii gartee gaa rooba makiinaa Rabbi nu haa roobu. Ka koobraadhaa Rabbi nu haa roobu. Ka makiinaa manaatiin gartee haadha manaatii hojii deeman Rabbi nu haa roobu. Makiinaa bobbaadhaa if keessa qabu Rabbi nu haa roobu. Ka ayisuusuu qabu nu haa roobu. Ka makiinaa gommaa 10 qabu nu haa roobu. Ka gartee gaa yuuzii qabu nu haa roobu. Ka gartee ayisuusuu qabu nu haa roobu. Ka makiinaa gommaa 22 if keessaa qabu Rabbi nu haa roobu. Ka gartee keer if keessaa qabu nu haa roobu. Ka maarshidis qabu nu haa roobu. Ka volvoo qabu Rabbi nu haa roobu. Ka salaam baas qabu nu haa roobu. Ka iskaay baas qabu Rabbi nu haa roobu. Ka qexqeexi qabu nu haa roobu. Akkasii gartee makiinaa namni deemuun cufa if keessaa qabu Rabbi nu haa roobu. Ka haajaa fi gartee hajjiillee if keessaa qabu Rabbi nu haa roobu. Kasi rooba isaa gartee kana majaaru saniin Rabbi isin haa jaaru. Rabbi gartee isin haa jaaru. Saniin Rabbi isin haa miggaaru. Saniin jaarmeen isaanii warra tole Rabbi isin haa godhu. Boo qamisa isaatiin isin haa faayu. Bareedina isaatiin isin haa faayu. Iimaanaan isin haa faayu. Taqwaan isin haa faayu. Ilmiin isin haa faayu. Jaalala isaatiin isin haa faayu. Jaalala isaatiin isin haa faayu. Kennaa isaatiin isin haa faayu. Isin jaalachuun isin haa faayu. Warra gartee. Gartee maammila isaa rahmaan godhate Rabbi isin haa godhu. Muqarrabtoota biratti isin haa dubbatu. Muqarrabtoota biratti isin haa dubbatu. Gosa miidhaa isin haa himan. Jibriilitti isin haa himu. Ana balufaa jaaladhe Rabbi isin haa jiru. Jibriil malaayikaa addunyaatti isin haa himu. Malaayikaa samii addunyaarra jirtutti isin haa himu. Warra jaalalti kasiin lafa buuteef isin haa godhu. Awaajiin jaalalaa samii isin haa baasu. Awaajiin jaalalaa samii isin haa baasu. Jibriilitti isin haa himamu. Jibriil samii addunyaa tanatti isin haa himu. Achiin qeebaltiin lafatti isin haa bu'u. Warra samii awaajiin jaalalaa baateef Rabbi isin haa godhu. Ka maqaa keessan beeku isin haa beeku. Ka maqaa keessan beeku isin haa beeku. Ka waan feetan beeku isin haa beeku. Ka waan isinirraa buqqaasu beeku isinirraa buqqaasu. Ka waan laalaan isin baasan beeku laalaa isin haa baasu. Kasi waan namaan jiraachisan beeku isin haa jiraachisu. Akkatti namaa jiraachisan beeku isin haa jiraachisu. Warra jiruun isaanii diin taateef Rabbi isin haa godhu. Abbaa mattaawaqaa Madiinaa isinii haa kennu. Mattaawaqaa Ansaaraa isinii haa kennu. Mattaawaqaa gartee Muhaajiraa isinii haa kennu. Abboota Abdirrahmaan bin Awfifaa isinii haa kennu. Abbaa mattaawaqaa Ansaaraatii warra jiraatu isin haa godhu. Gandi keessan akkuma jirtanitti Madiinatal Munawwaraa isinii haa taatu. Kootaan keessan kootaa Madiinatal Munawwaraa Rabbi. Madiinatal Munawwaraan isin jalaa nafini bakkuma galtanitti isin jalaa haa galtu. Bakkuma galtanitti isin jalaa haa galtu. Bakkuma galtan milkiin isin hojii haa yaatu. Bakkuma teessan isin hojii haa teessu. Kasi gartee bakka takkatti illee isin jalaa nafini. Bakka takkatti illee isin jalaa nafini. Qaamni keessan sodaa isaatiin isin haa jaaratu. Qaamni keessan sodaa isaatiin isin haa jaaratu. وعلى ذلك بحق سبحان ربك الحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم.